akkamittiin caalee akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa'e caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa akkamittiin gurbaa akkamittiin caalii na dhagahuu diddaa caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e ajjeesuun dibanne gafarsaa gaditti sa'aatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e har'a yeroo argatee reediyoon sii waadee qawween sii akaa'e hammam lammii keetiin waliigaltee dhabdu mana gumaalixxaa ilma haa ammam lammii keetiin waliigaltee diddee mana gumaalixxaa ilma haa jedheetu afaan kottaafu kan shan ta'ee dhufu jedhe. Attamittiin caalee attamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa warra dur lammiin kee tufee lafa kaa'e ajjeesen dibanne gafarsaa gaditti saawwatti lakkaa'e har'a yeroo argatee raadiyoon si waadee qawween si akaa'e hammam lammii keetiin waliigaltee dhabde mana gumaalixxaa ilma haadha. Afaan kottaafu kan shan ta'ee dhufe egaa hoo naga'e dubbii keessa nan quufe. Ilaamee ajamaa Oromoon hundumtu waggaarii qajeelaa oliikaaf calqituu Mahammad Abbaa Foggii Qana'aaf Mardaasaa Qoyyaas Abbaa Kaarruu Jamaal Abbaa Fiixaa Dungujeef Dimbaasaa ijoolleen abbichuu ijoolleen Tuulamaa warri Lu Abbaa Booraa warra Gaaroof Jimmaa ijoolleen Maccaa fi ijoolleen Baabbilee ijoolleen Booranaa ijoollonni Jiillee ijoolleen Ituudhaa hundi Oromoollee hunduma keessanuu mee waa isin gaafadhu naa deebisuu didduu. Mal wal takalu, mal wal tatuni.